Osoo burcuqqoo hin kaayin eessa teette? Hoo kaayi burcuqqoo kaayi. Hoo! Maana laata? Mee maalumaan godhu jira? Mee maalumaan godhu ishii? Halas hin boo'in yaa galatiyya habiibti. Inni amma eessa deeme? Kalaas amma hin deema. Boru dhufa. Obsi jiran obsi barbaarisa. Ayee tole. Obsi obsi obsi. Obsi mee waan taate keessa si dhaamee as taa'e kootu. Illa sayitu hin jiru. Kootu ana siin jedhe koo giiftii koo. An dubartiin an barbaadu dhaloota kiyyarraa duraa duubaan of dhiibaa akkanatti laala akka kan keetii kana harma ol baasanii qoma mul'isanii handhuura kana mul'isanii sodanii jaarsa ofii afur hiriyaa ofii afur akkanatti laala akkana jedhaa yoo dubartiin takka deemte dhiira bituu dandeessi. Intala? Uffee. Maal maal intala tun? Ha? Manni xaragamee jira abdii taa'e. Kuni maali jedhi taaraan? Maalli kun dayifaan? Abdii mee maaltu maali mee kuni bara kun bas bifa isaati malee homaa rakkoon hin jiru. Afaan guuttattee abdii jettiyyuu. Afaan guuttattee abdii jettiyyuu tun. Dayifaan. Kai kai bishaan nuu fidi mee bishaan nuu fidi. Kai. Maali kun? Didhuu wayii tish. Idduma isiin teettee maaltu ta'a? Najisa. Dhalaan taa'ee rabbi nuu qabeera. Jaartiin mataan rabbi narraa haa baasu. Maali ta ibidda nyaatte? Maaltu isii barbaade qaa? Qaraayyuu salphadhee jennaan namaa gadi ta'ee jennaan isii filadhe. Maal waan na goone? Xuriin qabu jettii kana. Didhuu. Si yaa da'iifaa bishaan nuun fidduu? So nam tokko biyyaa ka'ee na bira ga'e bishaanuma burcuqqoo takkaa kushiinaa kanaa nuu fiduuf sa'a tokko itti fudhatte. Abdiyyee. Iti. Si hin dhageettu ati afaan namaa? Abdiyyee naan hin jedhin siin hin jenne maqaa abbaan kee na baase abdii jedhi na waame yookaan abdii sanaan jedhi gogaa. Yee ta jettu tana biraa hambisi. Fidi bishaan. Gad jedhi. Nama boqqollaa liqimsee qaxxee dhaabee. Achi siqi taa'e. Siqi achi. Nama atillee cadhistee teette na bira teette. Maal haadha takka jala sagali jedhan haadha takka jala sagali. Eentu si barbaade? Manuma kana maaltu si hidhe? Har'a oo deemte maaltu si barbaade? Didhuu wayii. So burcuqqoo hin kaayin eessa teette? Hoo kaayi burcuqqoo kaayi. Hoo! Kaayi burcuqqoo kana osoo mataan gasi naqi. Gadi. Ha? Ha? Kana dha'uu dadhabde jaba baasta. Inni argattaa qoy. Har'a oo ati baate taphaa guyyaan ati baate kana as seensisa. Yoom dhabeeti. Keessa gangaladhu mana kunoo sii dhiise. Keessa gangaladhu. I wajjin ooluun na jibbisiise. Keessa gangaladhu sii dhiisee bahe kunoo. Ishee maaluma itti balleessa ishee maalumaan godhe mee maalumaan godhu jira mee maalumaan godhe ishee. Mee ishee maalin balleesse maaliif akkana na godhe. Eessumaan dhaqamee bakka illee gara deemullee hin beekuun ishee. Akkam re'ati? Maal si alfit maal fit waan dhufe? Maal maal dhudhu waan takka hin fedhu. Ansi argannaan nan dheebus nyaata nan barbaachisa. Taa'ullee yoo baatte waa naa fiduuf osoo na biraan illee gadi hin fagaatin akkana naafuu deemtee akkana naafuu deemtee walitti dhugaa waaqa. Dhiigni na dhaabatetu naa dama. Dhiigni na dhaabate kanatu naa dalagaa si jedha. Kottu mee as na biraan taa'e. Kottu eeyyoo. Maashaallah kasiin jedhu. Allaali jaartiin tiyya ta mana jirtu sun dhugaa rabbii nama sitti hin fakkaatin. Jaartiin tiyya sun jaartii sitti hin fakkaatin. Nama hin taane wayiiti. Ka'e asiin qilleensa si dhaamee as taa'e kottu. Illa sayitu hin jiru bara. Kottu ana siin jedhe koo giiftii koo. Haala giiftii koo. An dubartiin an barbaadu dhaloota kiyyarraa ganaa umrii waggaa tokkoo ta'ee yeroo wal keenanatti mocha dubartii akkanatti uffattee harma isii kana guddifattee tolfattee qoma kana dhiibaa akkana deemtu malee duraa duubaan dhiibaa akkanatti laala akka kan keetii kana harma ol baasanii qoma mul'isanii handhuura kana mul'isanii surree gurdii akka godhattee kanaaf surree fa godhatanii jaarsa ofii afuu hiriyyaa ofii afuu akkanatti laal akkana jedhaa yoo dubartiin takka deemte dhiira bituu dandeessi. Akkasitti jaarsi illee jaalata olii gad deemee ta biraan laala. Tiyya ammoo guyyaallee biddilimsi, halkanillee biddilimsi, sa'aa booda biddilimsi. Woma isiin uffattu naan gallee siin jedha. Fuula isii kana malee waan biraa arguu hin danda'u siin jedha. Kanaaf an dhugaa yoo ati waan waadaa naa seentu isaan qabeenya kiyya guutus gurguree isiillee kokkee lamaan qabadhee manaa gadi darbee hiika sirra hidhuu barbaada. Si fuudhuu fedhaa isin jedha. Ati isuma jabeeffadhu kaa bara jaartii hangafaa wayyaa jaartii yeroo takka hiitee lammata fuute yookaan si akka taraa sii ta'uu dhabuu faa dandeetti ana ofuuf osoo hin ta'in simaaf yaadetti garuu ati jaartii hangafaa jabeeffadhu. Gifii irratti hin dalagin booda zajaa si qaba. Gifii irratti hin dalagin jetta. Maal gifii itti dalage? Haga ammaa namni gifii irratti dalagaa jiru isiidha. Barkolfitee quufteeti quufni funyaaniin baheeti yoo kuwaasii mana keessa taphatti siin jedha. Amma osoo mana kiyya dhalte kuwaasii taphatti. Quuftee eedha asiin funyaaniin isitu cubbuu irra dalaga malee an cubbumaa irra dalage isa. Kana dhiisiiti. Jaarsumni kee kana mee kabaja hin qabuuf huccuu isaa dhiquuf jira, kasa isaa miicuuf jira, waan hunda godhuuf jira. Ishee mee ani maalumaan balleessa ishee? Dalagama Rabbiiti, Rabbummaan isa naaf haa qajeelchu. Wanta godhu takka illee hin jiru, Rabbumatti kadhadha malee. Wanti boo'ichaan fidu takka illee hin jirtu. Hunduu hireedha. Hireen saree maraatte jedhani maaliin godha? Wanni godhu takka hin jirtu. Yallaa giiftii koo. Kalaas hiree amman deema. Boru dhufa kaa tole. Tole. Yallaa giiftii koo. Alkalibsii si haa jijjiiru sii bitaare. Laa naan bitin adii ta'a. Waan barbaadde na talabadhu tole. Waan barbaadde lubbuu tiyya tanillee jennaan sii bitan. Atum Anka jedhamti waattu na lolloocaa ulfaa'uu dhaboon. Dhiisi kana nyaatuma nyaantutu si lolloojisa malee waan biraatii miti. Ati garuu ani mucayyoo san ili kokkee lamaan qabadhee mana san gabbaase. Guyyaa isiin gabbaate san ati ol seenuu qabda tole. Garuu an bar mana namaatti nama mana namaa diiguu fedhu an akkuma isii wajjin jiraattu fedha. Ani yoo mana diiga siin jedhe isii hiikaa siin jedhe isii hiikee si fuudhuufi maal gowwaadha buddee danfeeti ijaaradhe bar mana kana mana akkas fakkaatu san kanaafuu waadaa wanna jedhe amma ariifadhee jira hojii yoo illee ni qaba isiillee mana keessa gad harkisa akkasi jabaadhu haa nagaan oolu birrii si barbaachisa hoosii kenna si barbaachisa Homaa nan barbaachisu. Dhugaa rabbii. Dhugaa homaa nan barbaachisu. Yallaa tole nagaa. Na ulfeessee kana nyaata si lollochisa naan jedha. Hin argitaa qo'i maa ulfaa ulfu ilmoon keetuma. Booda didoo iddoo fakkaateeti. Halas hin boo'in yaa galatiya habiibti. Hala inni meesee deemi. Beeku baay'eetiin hin jira olii gad deemaa inni gara inni deemu takka illee. Maal balleesse jedhee si tume? Waan takka illee suma yaadatii takka illee hin qabu. Waan inni jedhu ni didda. Waan takka illee waan inni naan jedhu guutuu ishima jedha ishima jedha ishiitii tanaan naga'u jira waan itti fakkaata. Obsi jiran obsi barbaarisa. Ayee toleen obsa suma yaa'ee hin obsa mara. Aan duriyyuu obsuma jira bara yoo obsa dhabe obsumatti hin jira. Isa obsa na fixachiisu jira malee. Omaa miti yaa hubti tiyya. Yalla halas nagaatti. Ani hin deema. Nagaan ta'e yaa galatiya. Nagaatti. Rabbiin naa qoota. Abdiyya dhuftee? Abdii naan hin jedhin siin hin jennee iddoo ganamatti si dhiisee bahee asuma jirtaa fuudhee maaluma godha osoo akkana dhaalii ilkaan 32 san keessaa baasan. Waa nyaattee? Sii bar waa nyaattee? Seeku jira. Biyyee nyaadhu nyaadhu maa wanni na hedduu. Maal isin maal eedda jedhe? An si waliin nyaadhaa dura si waliin nyaadhaa. Nyaanni nyaata an si wajjin nyaadhaa. Gaaf kaan sooqidda irra dabarsita gaaf saan sooqidda irra itti hir'ista. Ha? Gaaf kaan zayitii itti gannatta. An ana si wajjin nyaadhaa na eedda. Deemi nyaadhu. Biyyee nyaadhu. Si kasiin jedhu dhageettaa? Hiriyoota tiyyaa wajji yoo an dhufe. Abdiyyee jettee na waamtee jennaan arraba kan kee kana sirraa ba'a. Arraba kee! Abdiyyee aniin kun maaluma si godhe mee? Kasiin jedhu. Waan namni jedhu hin dhageessa moo hin dhageessu? Na gubde yaa intala tana badduu namaa. Naan hin jedhin siin hin jenne. Badduu tana yaaki. Maal isiin tun? Ka'e ija kiyyaa koo. Anuma deema si biraa nama bu'ee humna tumta akka har'aatti anuma tumta anuma tumta si jedhu sun jira. Deemi. Hin deemaa yoo. Deemi. Wanni deemaa yoo nuti. Deemi kaa yoom intala namaa taateeti iddootti si jibbanii deemtu. Puh. Ati sareen takkattiidha laal. Na gubde gubadhu rabbi si haa gubu. Waaqni si haa gubu gubadhu. Ih. Obsi, obsi, obsi. Obsi, mee maal taate mataa kanatti? Rakkinni bilisoo kan. Maal si godhe? Maaluma taate? Halkanii guyyaa akkanatti akka waan sanyii hin qabnetti na arrabsaa tumaa hoo jettee hoo arraba hoo jettee diidhuu kana bakki inni fuudhee hin beeku kunuma na arrabsa. Moo akkuma nama waan takka irraa hin beekne mukarraa waan takka waan namarraa dhaladheetti fakkaatu. Maaluma godhi siin jedhame? Sababa maan kan hundaaf ka'u maali? Sababam takka nagar waa inni jedhu guutuuma godhaaf waan fedhe natti kenna naan jedhu ittuman kenna akka inni fedhutti waan hundaanuma godhaaf natti waan an balleessee. Waan biraa isin jidduu rakkin hin jiru? Waan takka hin jiru waan. Ati waa'ee dhiira wajjin olii gad haasofta? Hin haasawaan nam tokko jiru nam tokkotu hin Maa irraa shakkee si jibbaree lafaa ka'ee? Hin beeku waan. Atiin tun akkana bareedda akkam si jibbeen? Maal bareeda akkana na arrabsa. Intal waan inni naan jiru. Mee ammaaf obsi ana dhaqee gaafata. Ati obsi tasgabbaa'e Ati tuma. illee gaafannaan nan dhiisu booda akkatu immoo. Anni gorsaati. Raawwaa walirraa qabaattan naan jedha. Anni gorsaati mee ati tasgabbaa'e biruma taa'i. Ani hin taa'u. Obsi tuma taa'i yeroo muraasaaf. Achi booda yookaan inni jijjiiramuu ni mala. Haga har'aa waan biraa deemtu si ofaa asii har'a biraa deeme arginaan. Deemi naan jee deemi naan jee akkasitti na arrabsi. Yeroo tokko tokko dhiirti akkasuma bara yeroo walaati tokko nama na jabini amaluma dhiirati deemi namaan jetti. Achi booda yoo ati biraa deemte adda ta'uun itti dhaga'ama beekta. Qoy dhaaba. Nagay. Mahagar nu hidhaa? Ee nagay. Dhala jechuun akkana kun horii jiraa laal ganyaa ajaa'ibaa ka jedhan kan akkanaa kanneen. Ati obsiitu wajjin deemnee dubbisnaati. Anas si dubbisa. Anaaf sillee wajjin deemnu booda waan biraa nuun ja'an si wajjin deemu. Maal nun jedha maal nun jedhuti. Anaaf si ammallee waliin deemnu nu lachuu walumaan nu ari'annu iyyuu hin dhiisu. Anaaf sillee hin dhiisu nallee hin dhiisu. Nu dhiisuu. Ilma namaa ni kabajan malee waa sodaatanii. Maa irraa sodaate akka sodaatan rabbi tokkicha. Innis dhiira anis dhiira. Nu dhiisuu jetta mee naatu waa nu haa godhu beenu laallayyuu. Tana yoo atta sana sirrii achi booda na beeka waan godhu. Ammaa mana si fidaayyuu mee ana biratti xiqqishullee si dha'uu miti qaalii badduu takkitti sitti haa dubbatu. Afaan badduu takkitti sitti haa dubbatu. Nun dhiisu sin jedha bar nun dhiisuutiin ana ajjeesu duraanuu na ajjeese asii gad du'eetiin hin jira asumaa ol jira malee si ammootu maal godhaa naaf jedhee si ajjeesa ani hin deemu. Lubbuu teeti ana itti gaafatama inni si ajjeesu. Rabbi galata keeti. Galata keeti yaa Rabbi. Kutte jaartiin tiyya lamuu natti hin deemte. Hamma galee balbala cuccufadhee nama biraatii kireessee manuma kana galuu qaba. Meeshaan isii bareeda, ishiin bareedduu, amalli isii nama akkanaa takkuu argee hin beeku. Takkuu argee hin beeku. Deemu du'ee bada malee abadan numan deemu. Macaqas. Nu dhageettee? Wajjinuu deemname. Akka inni ta'u anu birattu argitame. Laa na Naaf hin sodaatini. Hin sodaadha. Ufillee hin sodaatini. Yoo inni ana biratti kilmaa takka godhu taate ni baata bira. Osoo an si bira jiru inni waa takka si gochuu miti waa takka si dubbannaa yeroo sana baata. Lakki si biratti. Beenu anas siin jedhe beenu beenu anu abdadhu. Ani hin deemu. Inumaa akkatti yoo dhuftee na bira tetti waa siin jedha ayyuu malee mana beenu. Ani na dhiisu hin deemu. Maaliif ariifattee? Laalle bareedduu tokko namitti sanillee ari'ee jira manaa. Ariitti miskiina gara nama. Garaa na nyaatti hin jedhin kaatillee nan aarsine ana mala qaba. Mucayyoo ari'ee jira manni duwwaa jira. Ishee mana akkuma ari'ee mana kana nama biraatiif kireesseeti asuma waliin jiran haadha abbaa keetitti illee sodaa takka hin qabaatin laal intalti namaa waan itti seenti ittuma seenti malee duubatti hin deemti tole. Bara mucaa santu garaa na nyaata. Uff. Garaa na nyaatti naan hin jedhin kaa. Nan aarsin maal taate ati? Tola sin aarsitii bakka akkuma feete godhi kaa. Tole galatoome. Waan barbaaddu qabdaa? Naaf waan barbaadu. Abbo waa fudhadhu birrii yoo barbaadde maal taate? Naa waan takka na barbaachisne qaba. Laa dhugaa sii kennan. Dhugama waan takka na barbaachisne. Waan takka Sitti maaruu bilbilee yeroo waan. Yallaa ishii bareedu. Ka'i been waa takka si godhu. Waa takka si godhu dhagee. Maal akka fuudhuuf ta'e natti himatuuf kan hin deemne taate naa wajjin. Maaf natti himatte? Mee si ajjeesu lallabeen inni si ajjeese ta'a. Beenu kan nama ajjeesu rabbi tokkichaan sodaatin namni nama ajjeesu. Beenu gara manaa. Ati na dura Hello Zabargaw. Akkam nagaa? Fayya galata rabbii mee guyyaa takkallee dallaala kanarraa bar dhugaan hin mul'attu afaan hin kijibuu malee waan dhugaan dubbattanii guyyaa takka tola nu ooltanii hin jirtanii hadha tola akka naa ooltu waan jimaa kan keetii waan ittiin dhuddu anatu lafa sii kaaya manni kiyyan beettaami manni sun duwwaa jira kireessuu barbaada ka keessa galu kun isa kana kireessuu barbaada nama itti galuu barbaadu naa barbaadi naa himi hadhumaa boru keessatti. Tole nagaatti. Ciao. Kosin. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Ahlan. Ulaa bana dhiistee. Akkam akkam. Adda mana Banaa tala jirti. jirti. Taa'e taa'e sayyoo. Kosse. Taa'e sayyoo. Taa'e. Kosse. Kosse. Koo taa'e sayyoo. Koo taa'e. Nagaami. Nagaa galata rabbii. Akkam ati? Fayyumaami. Jirta. Jirra galata rabbii. Mee akkami? Maal akkuma argitu kana. Mee Maal dubbannaa miti. Mee maatii teetii tanaa wajjin wal dhabbii maali maaluma taateetiin na dhufte firri qabu si malee hin jiru jettee na dhufteeti. Akkasiin natti himatte maaltu isin gidduu seene isin nama guddaadha yeroo kana tumuu fi wal loluu dhiistanii isin jinnii of jidduu qaltanii jiraachuu toobachuu dhiistanii mana adda fagaachuun gaariillee miti. Maali nagumarraa? Lakki nagumarra. An tuqeen beeku mana kophaa ooltii. Ka nyaattee dhugdu guutuudha. Bishaan ittiin hir'anne, waan takka ittiin hir'anne, akka dubartii ambaa gabbaatee nagaddee nan nyaachistu, anan nyaachisa. Quufteetuma baate malee maal maal tuqa jetteeti mana kunoo kana fakkaatu gattee biraa deemti. Mana gadi hin teettu, kabaja naan hin qabdu, an ol seenee jennaan na arrabsiti, waan an jedhe tole hin jettu maal gaafatta dhiisi. Mee dhiisi. Dhiisi kiyyaa akka isii dhiisi. Dhiisi. Dubbiin tun dhugama? Waan nan godhe takka illee hin jirtu isuma irraa malee waan takka hin goone. Waan takka hin goone rabbi tokko jala arga waan takka waan nan balleessu takka hin jirtu akka ofitti beekutti. Taayii akkas taatu dubbiin akkasumarallee jabduu miti ta isin wal lolchiistullee miti ta manallee adda isin adda isin baastu miti. Ofirraa toobadhaati akkasuma wajjin jiraadha. Mee akkasuma iyyuu maa irratti wal loltanii? Tunillee dubbiin quubsa miti. Mee na dhiisi an kabaja keetiin malee dhugaa yoo dubbanne mucayyoon kun balbala kana akka ol seentu hin fedhu. Wanni irra wal lolle bishaan naa fidi yoo jedhuun ol seentee sa'a 2 kushiinaa dhaabatti osoo naan fidin. Yoo an galu ha maqaan jirreen na waamti. Maqaan qabu dhiistee kan jirreen na waamti. Akkam jettee? Dhiisi kanan sitti hin himu an. Akkasi dubbii jaarsaaf jaartii illee waan irra wal lolani guutuu addaan diiganii namatti himuun illee namatti ulfaata. Dhiisi mee waan isii dhiisi kun kana jedhee sitti himuu hin danda'u. Sah san dhugaa jetteeti amma maraafuu afooytulillah walii jedhaati. Ofi walii godhaati akkasumatti. Ofii isaan barbaadan waan takka hin barbaadan ofii isaan fedhu. Mucaa atillee akkanaa miti obsiitumaan nagama jiraachuu Ani oma takka hin jenneen abdii yoo jechuun badii qabaate isheen himoonni. Maqaan inni jijjiirte naan jiru kanuma abdiyyee man jeenani waan biraa wanni hin balleessin jiru abdiyyee jechuun badii yoo qabaatte ishee. Maal rakkina qabaree hooma isin wal lolchiisullee miti. Ebaluyyee ebaluyyee waliin jechuun homa jiru bareeda jaartiif jaartiin. Ebaluyyee ebaluyyee jechuun immaa kabajaa guddaa walii qabaachuudha. Sun homa jirtu san hin kutinaati ittuma fufa ebaluyyee waliin jedhaa. Ammaaf OF walii godhaa tuma walumaan jiraadhaa. Atillee tanuma waan nama lolchiisne isin wal lolchiisu jiraati. Atillee obsiiti tasgabbaa'itumaan jiraadhaa tole. Tun waan nama lolchiistu. An siifuu waan godhu wayi qaba. Osoo si ta'uu dhabaattee balbala kana nam tokko ol hin seensisu. Balbala kan Siifuu tole haateettu manni kan rabbiiti ati ulfaadhu galatoomi. Ati akkuma jaartolee teessanii seeteeti ati ulfaadhu galatoomi tole. Tole yoo maal rakkin hin jiru. Na dhageettami? Ee dhaga'ee jira. Baay'ee tole. Manni keetii gara deemtu silaa hin qabduti. Oma xiqqishuu jecha yoo waliin loltanillee manaan fiiginiiti. Manuma kan kee keessa obsitee taa'uu jiraachuu caala. Walii deebitanii waliin lolnaati amma isin galatooma isin lachuu waan na kabajjanii tole waliin jettaniif ofii walii gootanii. Rabbi jinni isin jidduu haa gorra'u. Rabbi seexanallee isin jidduu haa qaluuti. Galatooma ulfaadhu. Morma irra haa darbu. Isin geeggessan. Yaa Rabbi kee amma inni na biraa deemee na dhiisuu hojii ol deebi'e akkuma wanta ishee. Intal! Asuma teetta uffata kan ana sirraa haa baasuu ree ka'ee. Maal rafna? Deemi siree san sirreessi. Deemee rafa. Anoo. Qilee rafi yoo barbaadde. Ammallee irraan galu fakkaate. Lamaan qabee sirraa baasu. Hin jaaladhu isii ilaal. Isimaa mana sanii gadi baanaa mila. Bariisama san mana si galcha. Isii hiikee si fuudha. Isii hiikee si fuudha. Ani tiyya jaalalleen tiyya dhugaa si malee namni biraa hin jiru. Si wayituu hin qabu. Akka waan duuteetti laakka'i tana jaarti. Akka duutetti qottore. La nyaadhu birrii barbaadda amiina sii kenna. Borona eegishi. Isii uffannaan isiin itti hin tolu, deemsi isiin itti hin tolu, nyaanni isiin itti hin tolu. Akka kan kee kana dhiqattee na waliin hin ciistu. Isin irraa deemuu didee baran qaxari'aa siin jedha. Habiibtiin tiyya jaalalleen si malee dabaraan jiru. Tamana teetituu sarara nyaati.